الحمد لله رب العالمين، صلوات ربنا وتسليماته على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. من تفسير قرآنات قرآنك سورة البقرة، سورة البقرة، آية 144. ربنا كان جاء: قد نرى تقلب وجهك. قد dhugumatti، نرى hin argina، تقلب garagaggaluu، وجهك fuula keetii، في السماء gama samaa'i. فلنولينك si garagalchina، فلنولينك والله si garagalchina، قبلة qibla yookaa kallattii، ترضاها atiin jaalattutti. Rasuulli sallallahu alaihi wasallam gaaf Makkarraa Madiinaa qubbatan, Madiinaa godaanan, haga baatii 17 yookaa 16 gama Beyt al-Maqdas deebi'aa turan. Yeroo salaatan kallattii yookaa gara Beyt al-Maqdas deebi'aa turan. Garuu qalbiidhaan ammoo osoo gara Kacbaa, gara Makkaa deebinee jedhanii waan san kajeelaa turan. Yeroo baay'ee gama samaa'ii kana eegaa jiran sallallahu alaihi wasallam. Garri waa irraa dhufan, garri beeksifni irraa dhufu gara samaa'iiti. Yeroo baay'ee ol lallaalaa jiran, waa ol eegaa jiran. Maaliif jennaan, akka Rabbi isa hayyamu gara Kacbaa deebi'u waan san kajeelaa turan. Rabbii waan jee: yaa ergamaa kiyya Muhammad، قد نرى، قد dhugumatti، نرى argina، hin arginaa jeen. Asiin dura qubeelee lamatti qoonne, حرف yookiin حروف المباني وحروف المعاني jenne. Bakka lamatti qoonne. Qubeelee jaarmayaa jenne, qubeelee ijaara yookiin jaarmayaa tan jechoonni irraa ijaaramtuu jenne. Tun ammoo حروف المعاني، حروف المعاني، bismillah, qubeelee yaada kennan yookaan ma'ana kennanii jenne. Amma qadiin tuni qubeeleedha, qubeelee ma'anaa yookiin yaada kennan. حرف تحقيق، harfii waan tokko mirkaneessuudha yookaan dhugoomsuu jedhaniin. حرف تحقيق، harfii waan tokko dhugoomsuu, waa mirkaneessuu jedhaniin. Kanaafuu قد dhugumatti, dhugumatti akkana jechuun waan san dhugoomsuudha، تحقيق. قد dhugumatti، نرى hin argina, argine jechuu، تقلب deddeebi'uu، وجهك fuula keetii، إلى السماء، في السماء gama samaa'ii. Sila في السماء jechuun في جهة السماء، gama samaa'ii keessa achi lallaalu sani. Fiin keessa jechuu kenna. Ammoo Imaamul Qurxubiin إلى السماء jedhanii hiikan, gama samaa'ii taatiin bada Rabbiin hayyamaa jettee ol lallaaltu san argine, argaa jirraa jeen. Qadiin amma haala kanaan dhugumatti yoo jenne hoo، حرف تحقيق، harfii dhugoomsuu yookaa mirkaneessuu jechuu, yookaa حرف تكثير، harfii waa baay'essuudhaati. حرف تكثير، harfii yookaa qubee waa baay'essuudhaati. Akkana jechuun akkana: قد hedduu، نرى argina. Amma akkanatti yoo حرف تكثير asitti hiikaa lamaan kana kenne. Bakka biraatti ammoo hiikaa biraallee qabdi, beeka. Asitti ammoo waa lamaan kana kenniti, حرف تحقيق fi حرف تكثير. قد hedduu، نرى argina, dubbiin keessi argine. Taqalluba gara gaggaluu wajhika fuula keeti fi samaa'i jechuun ila samaa'i gama samaa'iidha kamaa qaala al-Qurxubiyyu rahimahullah fi samaa'i gama samaa'iidha falanuwalliyannak si deebifnaa si garagalchina qiblatan kallattii tardaahaa atiin jaalattu gama kallattii yookaa qiblaa atiin jaalattuutitti si deebifnaa jeen sun Makkaa bar. Akkana. Qiblatan kallattii tardaahaa atin isii jaalattu. Maarree fawalli deebisi fawalli garagalchi wajhaka fuula kankee shaxra almasjidi alharaam shaxra gama Al-Masjidi Al-Haraami, Masjida kabaja'aatitti, Masjida Makkaa ka Ka'baa san baana. Isinilleen wa haythumaa kuntum, bakkuma ta'e haa ta'uu bakka taatanitti, wa haythumaa kuntum, bakkuma taatanitti bakka fedhe haa ta'u, fil barri balee keessatti ta'e, wafil jawwi qilleensa keessatti ta'e, wafil bahri galaana keessatti ta'e, wafil sharqi bahatti ta'e, wal gharbi dhihatti ta'e, bakkuma feetanittu yoo taatan yeroo salaattan fawalluu garagalchaa deebisaa wujuuhakum fuulalee keessan shaxrahu gama isaa gama masjida kabajamaatitti masjidul haraamitti. وإن الذين أوتوا الكتاب وإن الذين إساوان أوتوا الكتاب كتاب كنمن ormi yahuuda'aaf nasaara'a la ya'lamuuna ni beekan annahu alhaqqu annahu inni gara qiblaa Makka deebi'uun suni alhaqqu dhugaa ta'uu ni beekan. Wa inna alladhiina isaawwan uutuu kennaman alkitaaba kitaaba warra Yahuudaatii fi Nasaaraa baana. Warri Tawraatii fi Injiil asiin dura kennaman kan Yahuudaaf Nasaaraa la ya'lamuuna ni beekan annahu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam alhaqqu dhugaa jechuu min rabbihim rabbii isaanii biraahi jechuu beekani haqa annahu inni alhaqqu dhugaa min rabbihim gooytaa isaanii biraa tahe jechuu ni beekan. Yookaa immoo laya'lamuuna ni beekan annahu gara Makkaa deebi'uun sun qiblaa yookaa kallattii Beeytal Maqdasirraa dhiisanii gara Makkaa deebi'uun sun alhaqqu dhugaa min rabbihim gooytaa isaanii biraa taate jechuu ni beekan. Beekan jallatan malee. Akkamitti beekan ree? Kitaaba isaanii keessa wanni kun jiraa je'an. Ambiyoota isaanittu nabiyyiin zamana aakhiraa gara Makkaa gara Ka'baa deebi'ee salaataa waan jedhu isaanii odeessanii je'an ambiyoonni isaanii. Kanaafuu ni beekan. Wama Allaahu Rabbiin hin taane bighaafilin irraanfataa ammaa ya'maluun waan isaan hojjatanirraa. Irraanfataa hin taane Rabbiin waan san argaatuma jiraa ni beeka. Qad dhugumatti naraa hin argina. Qad hedduu naraa argina argine jechuudha. Taqalluba gara gaggaluu taqalluba deddeebi'uu wajhika fuula keetii fi samaa'i ila samaa'i gama samaa'i falanuwalliyannak wallaahi si deebifna falanuwalliyannaka si deebisuuf jiraanna qiblatan kallattii tardaahaa atin isii jaallattutti. Fawalli wajhaka kunootire fawalli gara. Fawalli, garagalchi, deebis, wajhaka, fuula kan kee, hoggaa salaattu jecha, shaxra almasjidi alharaam, shaxra, kallattii yookaa gama, almasjidi alharaami, masjida kabaja'aatitti. Waxaythumaa kuntum, warri mu'mintootaa hundinuu, waxaythumaa kuntum, bakkuma taatan hundattu, bakkuma taatanittu, waxaythu, bakkee, maa kuntum, taatanitti, fawalluu, garagalchaa, wujuuhakum, fuulalee keessan, shaxrahu, gama isaatitti. وإن الذين، isaawwan, uutul kitaaba, kitaaba kennaman, layaclamuuna, ni beekan, annahu alhaqqu, inni dhugaa, min rabbihim, rabbii isaanii biraa tahe jechu. Layaclamuuna, ni beekan, annahu, inni Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akkasumallee qiblaa kallattii gara Makkaa deebi'uun sun, alhaqqu, dhugaa, min rabbihim, rabbii isaanii biraa tahe jechuu ni beekan. Wama Allahu, rabbiin hin taane, bigaafilin, dagataa, عما يعملون، waan isaan hojjetan. ولئن أتيت الذين أوتوا الكتاب، ولئن، odoo, أتيت، dhuftee, الذين، isaawwan, أوتوا الكتاب، kitaaba kennaman, orma Yahudaa fi Nasaaraa baanaa jechu. ولئن، والله وعزتي وجلالي، jabeenya kiyyaaf guddinna kiyyaan kakadhi. Laamii kanatuyyuu bakkeen tun kakuu ta'uu nu kenna bar. ولئن, kunoo laamii kanatu, walaa hin jenne, laamii kanatu kakutu as jiraa waan jedhu nutti himaa bar. ولئن، والله، ولئن، odoo, أتيت، dhufti, الذين أوتوا الكتاب، warroota kitaaba kennamanitti, بكل آية، cufa kiyyataatiin, cufa aayaataatiin ragaa fidattee, gara qiblaa deebi'uun kiyya ragaan kana jettee osoo aayaata hundaan dhuftellee, ما تبعوا، jala hin deeman, قبلتك، kallattii tante. وما أنت، atilleen hin taane, بتابع، hordofaa, قبلتهم، kallattii isaanii. Atillee jala hin deemin jechuu, gara isaan deebi'an san hin deebi'in jechuu dubbiin keessa. وما بعضهم، gariin isaanituu yoo hin taane, وما بعضهم، gariin isaanilleen hin taane, بتابع، hordofaa, قبلة بعض، kallattii garii. Warrummaa Yahuudaf Nasaaraatu jarreen lamaanuu waliin fedhan. Gosilaalta waliin jiran fakkaatan malee waliin hin jiran. Maal jennaani, warri kiristaanaa Nasaaran gara bahaa fuula deebi'an. Ormi Yahudaa ammoo gara Beeytal Maqdas fuula deebi'an. Mana qulqullinaa jechuu bar Beeytal Maqdas jechuun. Kanaafuu isaanuu gara waliin deebi'an. Yahudalleeni aboo jarri kun karaan jaraa dhugaa jettee qiblaa jaraa, kallattii jaraa gara bahaa hin deebitu. Ormi Nasaaraalleeni kallattii Yahudaattu gaarii tulleenta dhugaa jedhaniiti gara Beeytal Maqdas hin deebi'anii jechuudha. وما بعضهم، gariin isaaniilleen hin taane, بتابع، garagalchaa yookaan hordofaa, قبلة بعض، kallattii garii. ولئن اتبعت، والله osoo jala deemtee hordofte, أهواءهم، fedhiilee isaanii, من بعد ما جاءك، booda waan sitti dhufeeti. Min ba'di, booda, maa, waan, jaa'aka, sitti dhufeeti, minal ilmi, beekumsarraa. Osoo jala deemtee fedhii isaanii duuka deemte, innaka, ati yaa ergamaa kiyya Muhammad, innaka, ati, idhan, hoggas, lamina zaalimiin, warroota miidhaa hojjetanirraahi. Dubbiin keessi ummata isaa, ummata Muhammadiin jiha sallallahu alayhi wasallam. Osoo duraani eega ilmiin sii kennamte fedhii isaanii jala deemte, ati silaa warra miidhaa hojjeterraa taataa jechuudha. ولئن وعزتي وجلالي، والله jabeenya kiyyaa fi guddinna kiyyaan kakadhe, la'in atayta, osoo dhufte, la'in ji'ita jechuu, osoo dhufte, alladhiina uutul kitaaba, alladhiina, isaawwan, uutuu kennamanitti, alkitaaba, kitaaba, warra Tawraati fi Injiil baana, osoo Yahuda fi Nasaaratti dhufte, bikulli aayatin, bikulli, cufa, aayatin, keeyyataatin. Akkana jechuun calaa taxwiili alqibla, qiblaan gama Beyt Almaqdas irraa gara Makkaa deebi'uu irratti osoo aayaata hundaanuu akka ragaatiif fidattee ittiin dhufte jechuu bar. Maa tabicuu, in hordofan, maa tabicuu, gula hin deeman, in hordofan, qiblataka, kallattii tante, qiblaatin amma gara sii deebite ka Makkaa kana itti hin deebi'an, jala hin deeman. Wamaa anta, atilleen hin taane, bitaabicin, hordofaa, qiblatahum, kallattii isaanii. Atilleen fuula kee gama kallattii isaanii hin deebiftuu jecha. Wamaa anta, atilleen hin taane, bitaabicin, bimuttajihin, garagalaa hin taane, qiblatahum, kallattii isaanii. Dubbiin keessi atilleen gara kallattii isaanii hin deebi'ini, gama qiblaa isaanii hin deebi'in. Wamaa ba'duhum, gariin isaanilleen hin taane, warri Yahudaaf Nasaaraa, wamaa ba'duhum, gariin isaanii hin taane, bitaabicin, hordofa, qiblata ba'din, kallattii gariidha. Yahudallee gama kallattii Nasaaraa hin deebitu, Nasaaralleen gama kallattii Yahudaa hin deebitu. Nasaaran warra ammaan tana duuka bu'oota Yesuus hin jiru kana kiristaana jechuu. ولئن اتبعت، والله osoo jala deemte, hordofte, أهواءهم، fedhiilee isaanii, من بعد ما جاءك، eega waan sitti dhufeeti, من العلم، beekumsarraa, duuba, إنك ati إذا yoos, إنك ati إذا yoos, لمن الظالمين، warroota miidhaa raawwatanirraahi, warroota zulmii dalaganirraahi jechu. Kanaafuu fedhiilee isaanii jala hin deeminii jechuu dubbiin keessa. الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه، الذين، إساوان، آتيناهم، إساني كنني، الكتاب، كتابة، warri Tawraati fi Injiil kennine, ormi Yahuda'aa fi Nasaara'a, يعرفونه، isa beekan, كما يعرفون، akkuma beekan, أبناءهم، ilmaan isaanii. Namni ilmaan ofii addaan wallaala? Abbaan fedheeyyuu ilmaan ifii addaan hin wallaalu. Akka ilmaan isaanii beekanii je'an maali? Kallattiin nabiyyiin zamana akhiraa deebi'u qiblaani. Gara Ka'baa Makkaa tahuu san akka ilmaan ofii beekani beekan. Akkasumallee Muhammad ergamaa Rabbii ta'uu akka ilmaan ofii beekanitti beekan. Namni ilmaan ofii addaan wallaala akkasi beekan. Ilmaan namni wahiin amane warra beeytota Yahudaati waan jeen Rasuula, yaa Rasuulallah, wallahi nuti ilmaan teenna caalaa si beeynaa, ati Rabbiin si dubbate macaafa keessatti, kitaaba Tooraatii faa keessatti si dubbifnee si argine, kanaafuu ati dhugaa waan dhugaa tokko qajeela si beeyna, ilmaan teenna caalaa si beeynaa jeen. Ilmaan teenna yookaa garii haadhumatu eessaa fidee beeka, garii haadhumatu ilma eenyutii beeka, ilmaan teenna caalaa si beeynaa je'anii ni baha. Si galaam? Alladhiina isaawwan aataynaahum isaanii kennine alkitaaba kitaaba yacrifuunahu isa beekan kamaa akkuma yacrifuuna beekan abnaa'ahum ilmaan isaanii yacrifuunahu yacrifuuna taxwiila alqibla gama Ka'baa achi garagaluusan akka dhugaa taate ni beekan kitaaba isaanii keessatti. Muhammad akka dhugaa ta'e ni beekanii jechuu. Yacrifuunahu isa beekan kamaa akkuma yacrifuuna beekanitti abnaa'ahum ilmaan isaanii. Wa inna fariiqan minhum wa inna fariiqan garee yookaa hayni minhum isaanirraa tahe layaktumuuna ni dhoysan alhaqqa dhugaa dhoysan wahum yaclamuuna haala isaan beekaniin wahum haala isaan yaclamuuna beekaniin. Warra kitaaba kennaman keessa warri gariin osoo beekanuu dhoysanii jechuu bar. Wa inna fariiqan gariin minhum isaanirraa tahe layaktumuuna ni dhoysan alhaqqa dhugaa wahum yaclamuun wahum haala isaan yaclamuuna beekaniin. Alhaqqu min rabbik alhaqqu dhugaan min rabbika rabbii kee biraahi. Alhaqqu dhugaan min rabbika gooftaa keetirraahi. Falaa takuunanna lakki hin tahin min almumtariina warroota shakkanirraa hin tahin. Min almumtariina min ashaakiina warroota shakkanii birratan warroota akkasiitirraa hin tahin. Alhaqqu dhugaan yookaa haadhaa huwa alhaqqu jechuu. Haadhaa kun huwa isatu alhaqqu dhugaadha min rabbika kan rabbii kee biraa tahe. Falaa takuunanna yaa ergamaa kiyya Muhammad, falaa takuunanna hin tahin min almumtariina warroota shakkanirraa. Falaa takuunanna hin tahin min almumtariina warroota shakkanirraa. ولكل وجهة هو موليها ولكل hundumaafuu wijhatun kallattii jira huwa inni muwalliihaa gama isii garagalaa kan ta'e. Walikullin nama hundaafu akkana jechuun warra amantaa hundaafuu jechu. Likulli ahli diinin wa milla cufa warra diinin amantaati ifuu jechu. Wijhatun kallatti jira huwa inni namni hundinuu huwa inni muwalliihaa gama isii fuula deeffataa kan ta'e. Fastabiquu, wal dorgomaa, alkhayraati, waan gaggaariitti. Aynamaa takuunuu, bakkuma taatan hundattuu, ya'ti bikumullahu, ya'ti, ni dhufa, bikum, isiniin, Allahu, Rabbiin, jamiican, hunduma keessaniinu. Inna Allaha, Rabbiin, calaa kulli shay'in qadiir. Calaa kulli shay'in, dhufa waa hundaati irratti, qadiirun, dandayaadha. Walikullin jechuun walikulli ummatin, cufa ummataatiif, ummattoota, minal umami, ummattoota irraa tayaniif, wijhatun jechuun jihatun, kallatti jira. Huwa inni muwalliihaa, gama isii garagalaa kan ta'e jechuuni kan ummanni sun yattajihuuna ilayhaa, yattajihuuna, fuula deebi'an, ilayhaa, gama isiititti jechu. Walikullin, cufumaafuu, nama hundaafuu, wijhatun, kallatti jira. Huwa, inni, muwalliihaa, gama isii fuula deebi'aa, fuula garagalchaa kan tahe. Warri gariin huwa Rabbi deebise. Walikullin, hundumaafuu, ummattoota hundaafuu, wijhatun, kallatti jira. Huwa, inni, Rabbiin, muwalliihaa, kan gama isii isaan deebisaa ta'e. Muwalliihaa, kan Rabbiin isaan san gara qiblaa sanii garagalchaa ta'e jedhanii huwaa kana warri gariin Rabbi jedhanii bar. Huwa, inni, muwalliihaa, gama isii deebisaa kan ta'e. Huwa yookaa namoonni sun, namoonni hundi sun, muwalliihaa, fuula deebi'aa kan ta'an. Fastabiquu, wal dorgomaa. Fastabiquu, wal dorgomaa, alkhayraati, waan gaarii, waan gaaritti. Aynamaa kuntum, bakkuma, aynamaa takuunuu, bakkuma taatanittu, bakka fedhi haa ta'u. Aynamaa kuntum, aynamaa takuunuu, bakkuma taatanitti, ya'ti, in dhufa, ya'ti bikum Allahu jamii'aa, ya'ti bikum, isiniin dhufa, Allahu, Rabbiin, jamii'an, hunda keessaniinu. Bakka feetan yoo jiraattan Rabbiin guyyaa qiyaamaa achumarraa isin fidaa, yoo bakka feetan jiraatan jechuudha. Rabbiin achi isin fidaa, bakka feetan jiraadha. وسيجمعكم الله من أي مكان كنتم، bakka feetanitti illee yoo taatan Rabbii walitti isin qaba, yawma alqiyaama, guyyaa qiyaamaa akkana. Fastabiquu, wal dorgomaa, alkhayraati jechuun ficla alkhayraati, ilaa ficli alkhayraati jechu. Fastabiquu, wal dorgomaa, alkhayraati. Fastabiquu, wal dorgomaa, wal morkadha, alkhayraati, ilaa ficli alkhayraati, gama waan gaarii hojjatuutitti. Aynamaa takuunuu, bakkuma taatanittu, ya'ti bikum Allahu, ya'ti, ni dhufa, bikum, isiniin, Allahu, Rabbiin, jamii'an, hunda keessaniinu. Yoom? Yawma alqiyaama, guyyaa qiyaamaa. Inna Allaha, Rabbiin, calaa kulli shay'in, waa hunda irratti, calaa kulli shay'in, cufa waa hundaati irratti, qadiirun, dandayaadha. Kanaafuu. Bakka feetan yoo jiraattan Rabbiin achumarraa isin kaasee guyyaa qiyaama'a walitti isin qabaa. Inni maal jennaan ala kulli shay'in qadiirun. Dhufa waa hundaati irratti dandayaadha waan ta'eef. ومن حيث خرجت، ومن حيث bakkee خرجت irraa baaterraa فول garagalchi وجهك fuula kanke yaa ergamaa kiyya Muhammad. ومن حيث bakkuma خرجت baaterraa jechu yaa ergamaa kiyya Muhammad أيها النبي yaa nabiyyicha. ومن حيث خرجت bakkuma baaterraa bakka fedhe haa ta'u من أي مكان bakka ta'erraa haa ta'u jechu. ومن حيث bakkee خرجت baaterraa yookaan خرجت baatetti فول garagalchi وجهك fuula kanke شطر المسجد الحرام شطر gama المسجد الحرام masjida kabajamaatitti. وإنه inni gama Kaabaa deebi'uun sun jechu. وإنه inni kallattii Kaabaatti deebi'uun suni للحق dhugaadha. Dhugaa من ربك haala inni rabbii keetirraa taheen. وما الله rabbiin hin taane بغافل irraanfata عما تعملون waan isin hojjettan. ومن حيث bakkima خرجت baatet yaa ergamaa kiyya Muhammad فول garagalchi وجهك kallattii tante شطر المسجد وجهك fuula kankee jechu. ومن حيث bakkima خرجت baatetti فول garagalchi وجهك fuula kankee. Kana jechuun yeroo salaatu إذا أردت الصلاة yoo salaatu yaadde jechuu. فول garagalchi وجهك fuula kankee شطر المسجد الحرام gama masjida kabajamaatitti. وإنه inni gara Kacbaa deebi'uun suni للحق dhugaa من ربك rabbii keetirraa tahe. وإنه haala inni gara Kacbaa deebi'uun sun للحق dhugaa tahe dhugaa من ربك rabbii keetirraa tahe. وما الله rabbiin hin taane بغافل dagataa irraanfataa عما تعملون waan isin dalaydanirraa. ومن حيث خرجت ittuma deebi'ee ammallee jajjabeessuudhaaf bara بالتوكيد dubbii kana gadi dhaabuudhaaf gadi jajjabeessuudhaaf. ومن حيث bakkee خرجت baatetti ergamaa kiyya Muhammad فول garagalchi وجهك fuula kanke. ومن حيث bakkuma ta'e haa ta'u من أي مكان bakkuma ta'e irraayyuu haa ta'u خرجت kan baatetti فول deebisi فول garagalchi وجهك fuula kanke شطر المسجد الحرام شطر gama المسجد الحرام masjida kabajamaatitti. Isinillee waan gootan yaa warroota Rabbitti amantan وحيثما كنتم bakkuma taatanittuuyyuu فولوا garagalcha من أي مكان jechuu bara bakkuma taatanitti. وحيث bakkama كنتم taatanitti فولوا deebisaa. فولوا garagalcha وجوهكم fuulawwan keessan شطره gama isa gama masjidul حرام لئلا يكون akka hin taaneef للناس namaaf. Alaykum isinirratti hujjatu ragaan li'allaa yakuuna akka hin taaneef linnaasi namaaf alaykum isinirratti hujjatun ragaan. Maal jennaa warra Yahudaa kanatu mee Rabbii keessanii je'aa laala. Ufii ammoo karaa hin jirtanii nuun je'ee amantii teenna nu morumaa gara qiblaa teennaa deebi'aa laalaa mee. Laalaa dubbii kana mee akka amantiin teenna sun dhugaa taate gara kallattii gara qiblaa keennaa deebi'aa inni kunoo gaafas gara Beyt al-Maqdas deebi'aa mee gara Beyt al-Maqdas deebi'aa warra. Achi deebi'aa ammoo gara qiblaa keenna deebi'aa amantii teenna nuun falamaa sirrii mitii nuun jeeti laalaa mee kunoo ragaan amantiin teenna dhugaa ta'uu inni gara qiblaa keennaa gara Beyt al-Maqdas deebi'uu sanii je'anii ragaa itti gochaa turan. Wanni nuti gara Ka'baa deebi'aa isiniin jenneef li'allaa yakuuna akka hin taaneef linnaasi namaaf, Yahuudaa fa'aaf, alaykum isinirratti hujjatun ragaan. Laala, amantiin teenna dhugaa ta'uu innummaan gara qiblaa keennaa deebi'uudha. Gara kallattiin nu deebinu garas deebi'uudha je'an. Akka isaan akkana hin jenneefi gama masjida kabajamaa Makkaa deebi'ii siin jenne jechu siniin jenne. Li'allaa yakuuna akka hin taaneef linnaasi namaaf warra Yahudaa faana alaykum isinirratti hujjatun ragaan illa alladhiina zalamuu warra miidhan malee warra miidhaa hojjatan malee minhum isaanirra jarreen san dhiisaa isinummaan gara Ka'baa deebi'aa jechuudha. Illa alladhiina zalamuu illaa malee alladhiina isaawwan zalamuu miidhaa raawwatan minhum isaanirra falaa takhshawhum isaan hin sodaatina'aati wakhshawnii na sodaadha. Ammas wanni ani gama Ka'baa deebi'aa isiniin jedheefi wali utimma akka guutuuf ni'matii qananii tiyya alaykum isinirratti wala'allakum ammallee akka isin tahtaduuna qajeeltaniifi. Maal jennaan yoo isin kallattii san dhiiftanii Beyt al-Maqdas dhiiftanii gara Ka'baa deebitan ragaa isinitti argachuu hin dandayan. Haa duraarree laalaa amantii teenna moromaa gara kallattii teennaa deebi'aa je'anii ni mere. Eega isin gara Ka'baa deebitan ammoo karaa isinitti argachuu hin danda'anii ragaa isinitti argachuu hin danda'an karaa wahii. Garuu hoo illa alladhiina zalamuu warra miidhaa hojjatan malee sun ammoo homa hin taaneni isin moromanii homa hin taane ragaa hin jirre faan isin moromanii warra akkasii malee jechu. Sun maallee sun maarree jennaani sun achumatti hafanii isin moromanii waan adda addaa fidaniiti. Dubbiin keessi akkana. Sun isinumaan moroman isin hin dhiisan yoo isinillee jechuu bar. Isin ammoo moromanii dhiisanii falaa takhshawhum isaan hin sodaatinaa. Wakhshawnii na sodaadha. Waliutimma ammallee akka guutuuf ni'matii tola kiyya alaykum isinirratti yaa mu'mintoota wala'allakum tahtaduun ammas wala'allakum akka isin tahtaduuna qajeeltaniif garam gara qiblaa gaarii faana jechu wali'ajli hidaayatikum akka ammallee isin qajeelchufi ilaa ashrafi qiblatin gama irra kabajamtuu kallattiidha linnaasi namaaf. Wala'allakum jechuun wala'allakum akka isin haa tahtaduuna qajeeltaniifi jechuu. Garam faana? Gara qiblaa yookaa kallattii irra kabajamtuu akka isin deebitaniifi. Irra kabajamtuun qiblaa kallattii Beytal Maqdasii jechuu. Kallattii Beytallaahil Haraam jechuudha. Wala'allakum wali'utimma akka guutuuf ni'matii qananii tiyya alaykum isin irratti wala'allakum ammallee akka isin tahtaduuna qajeeltaniif kamaa akkuma arsalnaa ergine qananiin biraa ka isinii goone hedduu meeree isin qananiisuufi wali'utimma akka guutuuf ni'matii qananii tiyya alaykum isin irratti wala'allakum akka isin tahtaduuna qajeeltaniifi. Kamaa akkuma arsalnaa ergine fiikum isin keessatti akkuma isin keessatti illee ergamaa erginee isin qananiifne qananii isinii guutuu fi waliutimma ni'matii alaykum jechaa bar. Akkana kamaa akkuma arsalnaa ergine fiikum isin keessatti akkana. Inna in'aamanaa alaykum biistiqbaali al-Ka'ba wa itmaamahaa bish-sharaa'i'i wan-ni'ami al-mutammimati laysa dhaalika bibid'in min ihsaaninaa wala biawwalihi bal an'amnaa alaykum biusuuli an-ni'ami. Kana qofaa miti waa hedduun isin qananiifne. Qananii teenna isin irratti guutuuf kamaa akkuma qananii isinii goonee kamaa akkuma arsalnaa ergifiikum isin keessatti rasuulan ergamaa minkum isinumarraa ta'e minkum isinirraa ta'e yatluu kan qara'u alaykum isinirratti aayaatinaa mallattoolee teenna aayatoolee teenna wayuzakkiikum ka isin qulqulleessu wayucallimukumul kitaaba wayucallimukum kan isin barsiisu alkitaaba kitaaba qur'aana baanaa bar wayucallimukum kan isin barsiisu alkitaaba qur'aana wal hikmata ogummaallee ogummaan suni sunnaa baanaa wal hikmata sunnaallee jechuu wayucallimukum ammallee kan isin barsiisu maa lam takuunu waan isin hin tahin ta'lamuuna kan beeytanii akkuma akkasillee isinii goone qananii teenna akka qananii tiyya isinirratti guutuufi gara Ka'baa deebi'aa isiniin jedhee jechuudha. Kamaa akkuma arsalnaa ergine fiikum isin keessatti rasuulan ergamaa minkum isinirraa ta'e ka isin afaan beeytan waa hunda addaan isinii baasu minkum isinumarraa kan tahe yatluu kan qara'u alaykum isinirratti aayaatinaa aayattoolee teenna wayuzakkiikum kan isin qulqulleessu maalirra waan akka shirkii faarraa yakkoota gara garaatirraa hammeenya amalaatirraa kan isin qulqulleessu jecha bar akkana wayucallimukum kan isin barsiisu alkitaaba qur'aana fi walhikmata sunnaallee ammallee wayucallimukum kan isin barsiisu maa lam takuunuu maa waan lam takuunuu isin hin tahin ta'lamuuna kan beeytan fadhkuruunii na qaabadhaa. Adhkurkum isin qaabadha. Kana jechuun fadhkuruuni na dubbadha. Adhkurkum isin dubbadha. Yoo isin waan kiyya dubbattan anillee isin dubbadha fil mala'il a'laa. Ummattoota ol'aanu ka malaa'ikaa biratti isin dubbadha. Gabroowwan akkanaa gaggaarii dachii gubbaa qabaa je'eeti achitti isin dubbadhaa jechu. Kun amma faayidaa zikriin qabdu sadarkaa Rabbiin zakkaruun, Qur'aana qara'uun, tasbiiha godhuun, subhaanallaahi fa, walhamdulillaahi fa, walaa ilaaha illallaahu, wallaahu akbar. Walumaa galaan faayidaa waan Rabbii dubbachuu aayaanni kun guddaa kenniti. Fadhkuruuni na yaadadha. Adhkurkum anillee isin yaadadha. Fadhkuruuni na yaadadha biquluubikum qalbiiwwan teessanii fi wajawaarihikum qaamolee keessanillee. Yoos adhkurkum anillee isin yaadadha bisanaa'i alaykum isinirratti faaruu gochuudhaan nama akkanaa akkanaa dachirraa qaba jee malaayikaa keessatti isin faarsuudhaan. Akkana aljazaa'u min jinsi al-amal. Wanni namni yoo waa hojjete wama gatii sanii waan sanii wal gitu argataa meere saniifi jechu. Fadhkuruunii na yaadadha adhkurkum anillee isin dubbadha isin yaadadha. Washkuruu washkuruu galateeffadhaa lii anaaf. Washkuruu lii galata naaf galcha. Walaa takfuruuni natti hin kafarinaa jea Rabbiin. Akkana. Washkuruu galata galchaa lii anaaf. Walaa takfuruuni natti hin kafarinaa akkana jedhe. Fadhkuruuni na yaadadha isin yaadadha. Adhkurkum isin yaadadha. Washkuruu lii galata naaf galchaa. Washkuruu galata galchaa lii anaaf. Walaa takfuruuni natti hin kafarinaa. Yaa ayyuhalladhiina aamanuu Yaa warroota amanan! Ista'iinuu qarqaarsifadhaa bissabri obsaan, wassalaati salaatalleen. Wanni guddaa nama gargaaru yoo waa rakkatan, yoo Rabbiin wahiin nama tuqe haa ta'u, homa ta'e haa ta'u, wanni ittiin gargaaraman obsaa je'an. Obsa qabaannaan wanni feete yoo dhufte homaa sin gootuu je'anii bar. Yaa ayyuhalladhiina aamanuu yaa warra amananihoo ista'iinuu gargaarsifadhaa bissobri obsaa fi wassalaati salaatan. Nabiin sallallahu alaihi wasallam yoo wanni wahii isaan yaachifte gama salaataa ariifatee salaataa je'an. Maal jennaan? Salaanni qalbiidhaafi raahaa kenniti, tasgabbii kenniti, qabbana kenniti, mirqaana jechuudha. Arihnaa bihaa yaa Bilaal. Bilaal omee adaaniti. Hafuura nu baafachiisii raahaa nu goossisii salaatanii je'anii akka inni adaanee gama salaataa achi deeman tayanii bar. Gama salaataa ariifatanii je'an yoo rakkoon wahii isaan qunnamtu. Kanaafuu Rabbiin maal je'eree? Yaa ayyuhalladhiina aamanuu yaa warroota amanan ista'iinuu gargaarsifadhaa bissobri obsaa fi wassolaati salaatan. Inna Allaha Rabbiin ma'a saabiriin warra obsan wajjiin jira. Ma'a saabiriina obsitoota wajjiin jira. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة على القيام بالطاعة والتسليم لأمر إن الله مع الصابرين يوفقهم ويعينهم. Maal jennaani, kanaan gargaarsifatan yoo waa rakkatan ibaada irratti illee salaata fi obsaan gargaarsifatanii jechuudha. Isin duran dagatinaa, sabriin qoonni bara gaafa suuratul Asriin qaraani. Sabri hedduu jira: الصبر على طاعة الله، الصبر عن معصية الله، الصبر على أقدار الله. Ibaadaa Rabbiit irratti gadi obsuudha. Irraa olii gad akkana hin jenne irratti obsuu. Waan Rabbiin dhoogerraa immoo yakkarraa obsu, akka ittiin deemne of qabuudha. Waan Rabbiin murteesse irratti illee obsuudha jennee ba. Sabriin waan akkasiiti. استعينوا gargaarsifadhaa، بالصبر obsaa fi والصلاة salaatanii، إن الله Rabbiin مع الصابرين warroota obsan waliin jira jechuu. إن الله Rabbiin مع الصابرين obsitoota wajjin jira, warra obsu wajjin jira jechuu. Ni akkana. اللهم نفوسنا تقواها وزكها، أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. يا رب العالمين، يا ربي keenya sabrii nuu kenni، obsa gaarii waa hundarratti يا ربي nuu kenni، obsa gaarii يا ربي nuu kenni، يا ربي keenya fattanii، يا رب العالمين، يا رب العالمين. اللهم يسر أمورنا، اللهم يسر أمورنا، اللهم يسر أمورنا واغفر ذنوبنا يا رب العالمين. Barnoonni keenya tafsiira har'aaf asuma irratti raawwata. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.